Bira if qaruu, Rabbi irratti if amanuu, Rabbi irratti if dhiisuu, As-siqatu fillah, Rabbi irratti if amanuu jedhama. Nahnu na'iishu, nuti ni jiraanna zamana qallat fiihi siqatu billaah, zamana Rabbii irratti if dhiisuun qacaca keessatti taate, tittifa keessatti taate, Rabbi irra if kaayuun keessatti keessummoyte. Fa'asbaha alwaahidu yaquulu, jechuu seene namni kuni, maadhaa asna'u gadan, boru akkamiin taayaa dhiiroo? Maadhaa af'alu li awlaadii, ijoollee tiyya eessaan geesse? Ani hegere kamiin ta'a? Dukkaanni kiyya kun ni jiraa hegere? Dhiiroo, fuuldurri kiyya akkami? Maallaqni kiyya kun akkam, karam deemu jira? Anii kuni je'een namni Rabbi irraa haada hiikkate, akka waan duraanuu hin agarree waan isaa tana jala hakaafee, innummaan itti dongoree, innummaan asiin if gahee tokkotti, akka waan hayaata kana keessa duraanuu Rabbi hin jirre, haala kanatti hin agarree. Rabbitti amanuun, yaqiinni, tawakkulli irrachaa qacaca tahaa dhufee, akka waan hayaata isaa kana durumaanuu inni innummaan dhiibaa shofeera itti ta'ee asiin gahee tokko akkasanitti lakkaa'uu eegale. Namni akkasin lakkaawachuu eegale, humna isaa lakkaawachuu, aangoo isaa lakkaawachuu, heelaa isaa lakkaawachuu. Yoo heelaa fi aangoon hin jiraanne ani hin jiruu, qabeenyi yoo hin jiraanne ani hin jiruu. Innaka rabbaka alladhii kafaaka bil amsi, Rabbiin ilaarraa asiinuu si gahe yaa obboleessoo. Sayakfiika maa kaana yakuunu bilgadi, waan boruutis isumaaf dhiisi, tahe gareetis isumaaf dhiisi. Duraanuu ati tirsiisaan finne, duraanuu ati karkarsitee asiin hin geenye, Rabbumaatu akkasi godhee akkasitti asiin si afee jechuudha. Khuxbaan keenya karaa naannawa yoo Rabbi jee inshaAllah. Matuma kiyyarraa eegali, anuu bakka duru hanqadheetiin jira, anuu akkuma tokkottiin akkasitti bubbeen naan deddeemti, laqaci laqaciyee deema. Dura da'awaa tana ifumattiin godhuu fadhaa'uu hanqannaa, bakka dura hanqachaa dhufne, kitaabarraa hiikkachaa dhufne, Rabbiirraa hiikkachaa, namarratti guduunfachaa, namarratti kaayyachaa, zamana irratti hidhachaa dhufne. Amma yeroo zamanni kun akkamiin ta'u deemaaya, zamanarra maallaqarra akkana akkana akkanaa dhufe. Amma wayna ajaa'ibdanii da'awaa akkana yoo isinii godhe, wayna ajaa'ibdanii jechuun ani ifumaan baana, dura dursa ifumaan baana beeka. Anuu laqac laqac jeetiin deemu jira. Duuba yaa obboleeyso, laala, hadiisa tokkoon si hima. Hadiisa laal, onnee tana nama shaffeeyyu, qalbii tana nama fayyisu, haay nama godhee akkanatti akka diriirtu, akka sabattu, akka hin shororkoyin, akka hin gadaadne si godhu. Hadiis tokko walumaanuu nu hima. Hadiisa sahiha, hadiisa Tirmiziin odeesse, Ibnu Maajaa odeesse, hadiisa hin agarree Bukaariin hin agarree odeesse, Adabul Mufrad keessatti odeesse. Hadiisa kanaan nu hima. Anaafuu hadiisa anaa fi isiniifuu sinqii ni ta'a jeetiin yaada. Maal jaa hadiisa kana keessa nabiin sallallahu alaihi wasallam? Man asbaha. Aaminan fi sirbihi. Namni bariisifate nagayaan maatii isaa keessatti. Aaminan fi sirbihi. Hogguu kaatuu ganama magaalaan qawxii miti. Dhagaan haramutti hin jiru. Qawween dhawamutti hin jirtu. Namni dhagaa wali shiidutti hin jiru. Hogguu ganama kaatee namni dukkaana irra jira. Baajaaj oofu jira. Bishingaa gurguru jira. Ruuza gurguru jira namni. Gizee ganama gizee kaatee ganama jechuudha. Warra kee keessa jaartiin tee nagaya, mooraan tee nagaya. Akkasii moo akkasii miti? Man asbaha aaminan fi sirbihi. Maatii isaa keessa nagayaan bariisifate. Taa akka jiidha jalaa lakkaa'e. Mu'aafiyan fayyaa ka qabu fi jasadihii qaama isaa keessatti ka fayyaadhaan bariisifate. Ganama hogguu kaatu harki kee ni sosso'a. Harki kee ni sosso'a, miilli kee ni sosso'a. Ijji tee ni agarti. Miilli kee sagaraa si geessa. Mu'aafiyan fi jasadihii qaama isaa nagayaan fayyaadhaan qaamni isaa buleef bariisifate. Wa indahu quutu yawmihi dhihana guyyaa san nyaatu qabaate. Faxara, laaqana, hiraata qabaate. Faka'annamaa hiizat lahu duniyaa bihazaafiirihaa. Akka waan addunyaan guutuun kottee isiitii wali qabamtee fi kottee isiitii. Kottee wajjin. Foonii wajjin miti. Kottee wajjin addunyaa wali qabamtee fi hatta kottee illee kan hafin jechuudha. Addunyaa tana xarafa xarafa kottee isiitii wajjin wali qabamtee fi sagantaa kiyya anaa jee sagantaa tiyya piroogiraama kiyya eenyu jee sayyidu khalqillaahi jee jechuudha. Maallaqa barbaada qalbiin si'ii ta'uu hin qabdu. Qaanyiidha islaamarraa. Addunyaaf ittanuu hin qabdu. Ittantee akkamiin ta'a? Karamiin tarkaanfa? Qaanyiidha. Qaanyiidha. Allaahumma laa taj'al ad-dunyaa akbara hammina. Yaa Rabbi, yaada keenya guddaa addunyaa nutti hin godhiniyaa. Wanni nuti ittannee nu ittansiisu qalbiin nu iitoytuuf maallaqa, leecalloo, dukkaan kanuma yoo ta'e maal fa'a? Laal, bar namni dhihana qabu jee dhihana. Dhihana ni beektaniif, dhihana jechuun wooma guyyaa san nyaatu jechuudha. Allahumma ja'al rizqa ala Muhammadin quutaa. Kana jedha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi, rizqii warra Muhammad sooruma guyyaa tokko godhiyaa. Dhihana guyyaa tokko hanganuma nuu kanniya. Hanganuma nuu kanni jaa sayyidul khalqiin. Ati imma baankii keessee kaan shonkoora keessatti awwaaltee, kaan hurruma guurtee, akkaawuntii baankiituu mee qabda? Baankii akkaawuntii buuga mee qabda? Buuga afurii shan osoo qabduun maraatteemi rifeensaa osoo hin filatin baata manarraa. Mataan akkana akka liiftii si dhadhaabbatee jechuudha. Guyyuun baankii irraa sin dhaban neexeetuma baafta. Neexee. Maasgabbaat maawxaat. Qalbiin nu iitoyte laa salaata walaa zikr walaa salawaat walaa sunna walaa faraa'id walaa ayyi shay. Dalagaan teenya kanumaami. Laal nabii kijoo nabii laal. Allaahumma ja'al rizqa aala Muhammadin quutaaya. Yaa Rabbi, rizqii warra Muhammad dhihanuma guyyaa tokko godhiya. Amanfachuu xiqqoo Rabbiin sii kanne amanfachuu osoo if keessa hin dabarsin. Namtichaan manaama arkee, manaamaan namtichi mana isaa kana irra gurguruu deema manaaman. Dachii isaa kaartaa itti baafachuu jira manaaman. Hogguu hirriibaa ka'e isaa duraanuu horofaa gizee bishaan irra naqan akkam. Isaa duraanuu bolola qabu san horofarra gizee bishaan neexee kam isaa duraanuu akkatti kokofaa deemu kan miikkaa imaana hin qabne kan manaamaan tokko mana isaa kaartaatti baafate. Dachii isaa irra gurguru jirti, itti haraaj irra gootee liiziin qarshuma 20 qaba. Tafaxara ijoolleef itti bitu taan kuulii barbaadaa misla qarshuma diidamman kanaan firdi beetii dhaqee namtichaa mana kiyyanarra gurguru jira maamalkachaa naa katabaanii kasasaa jee bar. Qarshuma diidammeen sanuu laaqanaas ijoolleef osoo hin barbaadin, tanaas ijoolleef faxara osoo itti hin bitin, qarshii diidamee maamalkachaatti katabe nyaq godhee abaluu abaluu kagandaa abaluu mana kiyyanarra gurguruuf deema, mana kiyyalaan ragaan qaba, abaluu abaluu faa ragaa nam sadii naa katabi jee maamalkachaa katabee bar. Ijoolleen isaa bilaa faxaraa bilaa laaqana taate. Inni guyyaa guutuu achi oole. Booda daanyaan ari'ee galatti ari'ee, namticha ni maraattee jee ari'ee jechaan daanyaan jechuudha. Laal, sii duraanuu horofaa gizee bishaan sirra naqan akkam? Waliin xannee hin taane? Aboo yaa obboleessoo, karam deemu jirraa annaaf hin galle, wallaahi isin jaa. Antiyyumaan isin himu jiraa bar. Anumaan raayin da'awaa godhu jiraa beekaa. Waqasaa miti, ifumaan waqasu jira. المؤمن القوي خير من مؤمن ضعيف وفي كل خير جي نبي كجي مؤمنة جباتو مؤمنة لا فرج عليا لچو خيس خير نما جرتي جي. هاتقات لچالچا لچالچا ما مسجد نفيده كن ويما ويا متكنو هنغنا نفيده ee bar, shaamaan xiqqaan kun nu fidee bar. Garuu immoo kamii irra jaba? Kanuma iimaanaa jabaa saniitu irra jabaa. Lachuu keessa khayriin numa jirti, lachuu keessa khayriin numa jirti jechuudha. Gurbaa tokkotu namtittiin gaafii ni beektani, gaafii deebii biyya Arabaa takka ta maallaqa shillimaatii namaa kennan, badhaasa namaa kennanii jira. Gaafii duraa deebiste micayyoon. Gaafii duraa hogguu deebiste rubuu miliyoonaati gaafiin duraa. Gaafiin duraa rubuu miliyoonaati. Rubuu miliyoonaa harkatti. Micayyoo jaaniin gaafii lamadaa sii dhiyeessinaa jaaniin. Rubuu miliyoonaa kana fudhattee galtamoo, gaafii lamadaa tana yoo dhabde rubuu miliyoonaa ni dhabdaa, gaafii lamadaa tana yoo deebiste immoo miliyoona guutuu fudhattee deemtaa? Micayyoon akka kiyyaa fi keetii kana ka hollatte ka maallaqa miliyoonni rubuu miliyoonaa wayi gooma obboleesso wayi asii asii anaa fiditti. Micayyoon gaa rubuu miliyoonaa fudhadhu itiin galamoo moo gaafii itti aantu deebiseetiin miliyoona guutuu fudhadha, yoon gaafii itti aanu miliyoon rubuu sanuun hin dhabaa jechuu kana haadha dawwalte. Yaa ayyootiyya, rubuu miliyoonaa bilcheesse, rubuu miliyoonaa bilcheesse lafa nuu qabe, gaafiin lamadaa yoon dhabe rubuma kanaa hoo dhabeetiin gala, yoon deebise miliyoona guutuun fidee dhufa, ayyootiyya akkam jette jennaanu rubuma miliyoonaa san nuu fidi jettiin. Ayilli kanaaf yaa obboleesso, talafaatiin fudhatta okaa buutee san ni beektaa miti ganda keenya maaliif akkana taanaan jaabar hanguma xiqqaa deemaa ka maal waa taate, hanguma kana masgidee dhufne maal waa qaba, as dhufnee xiqqoo saniin guddoo jannataa san yoo dalayin akkam jettan? Laal, mu'minni qawiyyuu jabaatu خير من مؤمن ضعيف mu'mina da'iifaarra caalaaya. Garuu lachuu keessa khayriin numa jirti, khayriin numa jirti. Man maal jee nabiin? من يستعفف يعفه الله. Namni if qabe, if qabe. Rabbi waan inni itti if qabu kannaafiya. Namni bolola irraa if qabe, anfariira irraa if qabe, Rabbi waan inni itti if qabu kannaafiya. ومن يستغن, namni duroome, bolola irraa duroome, anfariira irraa duroome, يغنه الله, Rabbi iimaana tokko ka inni itti duroomu kannaafiya, yoo qabeenya tokko ka inni waan biroo irraa itti duroomu san kannaaf. ومن يتصبر, namni obse, waan lubbuun hin feene irratti obse, dhaba irratti obse, dalagaa dhabuu irratti obse, dambanyaa dhabuu irratti obse, wajju jirami kana cufa irratti obse, يصبره الله, waan inni itti obsu Rabbi kannaafiya. ما أعطي, waa hin kannamne, أحد, namni tokko, عطاء, kannaa, خيرا, caaltuu taate, وأوسع, balloo taate, من الصبر, nama obsa kannamerra. Laal, ما أعطي, waan kannamne, عطاء, kannaa, أوسع, balloo, خيرا, caaltuu taate, من الصبر, nama obsa kannamerra jechuudha. Nama obsa kannamerra namni kannaa guddaa kanname hin jiruu jechuudha. Kannaa oli durummaa duroomuu qabda. ليست الغنى بكثرة العرض, durummaan maallaqa hedduu lakkaa'uudhaa miti. إنما الغنى غنى النفس, durummaa qalbii qabaachuudha malee. Meeqa kakiishni maallaqaa ka qalbii miskiinaa faxara nyaanne ilaa zaatanaa. Nama garii, namni garii ilaa ammaa ka faxara nyaatin jira, garuu kun 30 bilcheesse subiidhaan, ilaa ammaa 30 bilcheesse, ammaa ayyar ba ayyar samii irratti qilleensarra 30 bilcheesse, ilaa ammaa faxara nyaanne, liiraa laaqanaa wajjin jammii godhee nyaata, jammii godhee nyaata. Maal jennaan, sa ifiifuu sittiin quudhuu sii kannaa, sila ifiifuu nyaanne faxara siif bitaa, sila ifiifuu jabanaan goone siif jabanaa bitaa, sila akkamii yaaddaati? Ifiifuu jammii godhaan sin jee faxaraa wajjin, amma andi xibs jee, andi xibs bakka faxaraa san ka andi daabboo gaa, daabboo takka naqa faxaraaf, khalaas. Karaa gabaabaa jimaa immoo ka hanganaa fudhata. Ala kana ni rooba, mana keessa ni qacaca, jaartii fi ilmaan gizee gee ni qacaca. Ala kana jiirkaa inee kaflaallau qimu jimaa anaa qama fudhadhu jaa if garsiisu haa, bakka namni isa dhaga'u, bakka namni isa dubbatu sanitti qamaa anaa kafalaa jaa. Mana keessa immoo ni qacaca, ni tittifa, ni tittifa. Jimaa bitatee galaa, muuza bitee ijoolleef hin galu, ijoolleen isaaf vaayitaaminaa hin qabdu. Inni jimaa fi haayilaandiin borcee itti baase. Akkanaa kana masgida ijaara jennee eeggannaa nuti. Akkanaa kana madarasaa ijaara jennee eeggannaa nuti. Kanan eeggannu kam? Wallaahi wabillaahi, Abubakrii ni jira akkam ni qaba. Rabbiin hawaasuma kana keessaa Abubakriis ni qaba, Abdurrahmaanis numa qaba. Haa xiqqaatu malee numa jira, rahmata Rabbiin dhabamsiisnu. Kana durummaan durummaa kiishaatii miti, durummaa qalbiiti. Keessa si duulee qaama kana yoo si tuulee maal faayidaa qabdi? Fayya bareed ala araddaa kajaansa fayya bareed abbaa abaluu jetteen jaartiin if kabajju Ahmad guddaan sin jaaya, kabajjaa jiddummoo Ahmad furdaan sin jaaya jetteen. If kabajju, if kabajju, if kabajju Ahmad guddaan sin jaa, kabajaa jiddummoo Ahmad furdaan sin jaaya, ka furdina malee waa takka hin qabne kanaan sin jaa jetteen jaan jaartiin. Akkasi jechuudha. Laalaa keessa keessan, laalaa keessa irratti haa dalaynu. Kottaa, الثقة في الله, Rabbi irratti dhiifachuu. Rabbi irratti if amanuu, tawakkula qabaachuu. Tawakkulaa fi sababni waliin lolu jaan. Tawakkulaa fi waman yatawakkal ala Allaahi fahuwa hasbuhu. 50 keeti, 50 ka Rabbiiti. Waman yatawakkal ala Allaahin teeti, fahuwa hasbuun teenyuti, ta Rabbiti. Shantammeen kee guutiiti, shantammeen kaa Rabbi gaafadhu. Haa osoo kanan guutiin, shantammeen kee ka Rabbii osoo hin guutiin kee gaafattaa sila laala adda fudhatanii bar laa siifi Rabbi. Waman yatawakkal ala Allaahi itidaa fahuwa hasbuhu. Isin guyyuu fahuwa hasbuhu feetan, tawakkulan qabdan. Duba akkamitta 50 galchiif, shantameen kee gaafadhu. Waman yatawakkal hin teenya moo teenyaa miti? Fahuwa hasbuun ta Rabbiiti moo ta Rabbiiti miti? Duba tee dalaydee osoo tee hin dalagin, ta Rabbii osoo hin dalagin tee gaafatta. Guyyuu Rabbittiin dhaga'are. Dubbiin teenya tun maali? Dubbiin teenya guyyuu gamoo boodaa jirti. Mazgabni keenya guyyuu duduuba dhiibata. Eenyu si dhiibe? Siif dhiibe malee. Eenyu duduuba si dhiibe? Ati if gaafadhu kaa. Is'al nafsaka. Awalammaa asaabatkum musiibatun qad asabtum misleeha qultum annaa haadhaa qul huwa min indi anfusikum. Gaafa lolaa Uhud nam 50 nabiin gaara xiqqaa tokko irra kaaye, duuda keenya nu eegaa jee, duuba keenyaan nu eegaa, battala gadi lakkisinaa je'ee kaaye, akka xilaannuu duduubaan nutti hin dhufu. Namni shantammeen san hogguu marsaa duraa islaamni injifate, marsaa duraa islaamni hogguu injifate, namni shantammeen san boojuu guurranna jaanii gabbu'an. Xilaanni hudduu duubaa dhufeen nama shantammeen san 10 qofaa fi 40 gachirraa gabbu'ee, kurnan san hogguma takkatti if dura buusee guyse. Islaamni cabee jechuu marsaa lammadaa. Akkamitti Rabbii jecha bobbaanee, diinii jecha raaree qabsoo dheeynee, ka Rabbii qabnu, ka nabiyyii qabnu akkamiin injifatamnaa ja'anii hoggusani. Awalammaa asaabatkum musiibatun, hogguudha balaan isin xuyxe, Uxudi cabxan, qad asabtum ka xuyxanii jirtan, misleyhaa balaa arra isin xuyxan kana harka lama ka xuyxanii jirtan. Amma dura arra 70 isinirraa booji'am Uxuditti, ka isin Badritti harka lama mootan, harka lama 70 boojitanii 70 ajjeeftan Badritti. Waan arra isin godhan kana dachaa lama ka gootan kana arra. Qultum annaa haadha, eeysaayii cabni kun nu dhufeettani, akkamiin moohamna jettani? Qul huwa min indi anfusikum. If gaafadhaa kaa, maa bakkaan an isin kaayeen teeny? Maa bakka nabiyyiin isin kaayeen taa'ina anaa isin cabse? If gaafadhaa kaa jennu. Bakka Rabbi nu kaaye teenye moo bakka amantiin ta'a nun jette teenye? Hin teenye jechuudha, hin teenye. Ka Rabbi osoo hin guutiin kee akkami gaafatte? Ifii daddabanii Rabbin sakkabanii jedhan. Wani nurraa irruudha tawakkula, yaqiinaan nurraa irru. Yaqiina san hin qabnu. Yaqiinni keenya maallaqa, yaqiinni keenya aangoodha, yaqiinni keenya ogguu Awurooppaa achi baane alhamdulillah uff wah. Namicha tokko ogguun tani takka Ameerikaa dheeyxeef hafuura baafata. Ijoollee isaa keessaa takkittuma sanii azaaba dhaqee beeka. Alhamdulillah jaa inni. Yaqiina, yaqiinni biyyattee, yaqiinni maallaqattee gartee intali gurbaan.